bishaan miti barra dhiigaan guddifneet. Boqqolloo keenya yoo booyyee nyaatu warri callisee taa'ee daawwatu wayyooy. Beekii akkuma koo uumaaf hundaatu jarri amaanaa saba nyaatu. Beekii akkuma koo uumaaf hundaatu jarri amaanaa geerroo nyaatu. Koree buqqisnee qonnee facaafnee bishaan miti barra dhiigaan guddifneet. Boqqolloo keenya yoo booyyee nyaatu warri callisee taa'ee daawwatu wayyooy. Beekii akkuma koo uumaaf hundaatu jarri amaanaa saba nyaatu. Beekii akkuma koo uumaaf hundaatu jarri amaanaa geerroo nyaatu. Ormaa gammachiisuuf nu tuttuqtu madaa jarraa tokko nu yaadachiistu. Mormii dhageessisuuf yoo karaatti yaanu qeerroo fi qarreen falma bineensinu. Foddaa TV'tiif FB'n baatanii nu sossobu nu gooyomsuu kana maal qabaa yoo dhiistanii. Wallaggattis dhagaa bu'uura, Baaleettisoo dhagaa bu'uura, Walloottisoo dhagaa bu'uura, Booranattis dhagaa bu'uura. Dhagaa miti kan nu barbaannu yaachoolee malee nagaadha malee. Jijjiirama har'as jijjiirama, jijjiirama boorus jijjiirama. Nuun jecha iroonidha jijjiirama lafa nuuf kaayaa waan qabatamaa. Jijjiirama har'as jijjiirama, jijjiirama boorus jijjiirama. Nuun jecha iroonidha jijjiirama lafa nuuf kaayaa waan qabatamaa. Dubbiin Finfinnee murtiin arganne dirree dawaan argeedhaaf hin deebine. Osooma beektanii maaf akka jallistu qabeenya Oromoodhaa maaf orma saamsistu. Sangaa dhalchisuun raadama seensitu gochaaf jechi keessa yoo waliin gitu. Sangaa dhalchisuun raadama seensitu gochaaf jechi keessa martuu shira qaba waliin gitu. Dubbiin herregaa kun nuuf hin taane afuree da'uun sadii kudha tokkoreen. Osoo dhugaa qabnu erga dararamne hidhaaf ajjechaan erga nurraa laamne. Jijjiiramtuuf obsine malee ida'amuu miti kun idaadha malee. Dubbiin herregaa kun nuuf hin taane dursa mana keessaa ida'amname. Qeerroo fi qarree mootii jijjiiramaa gootota keenyaas mee walitti haamaa. Of keessaa baasaa jajallaa namaa hayyoota waliin tokkummaa uumaa. Hayyoota waliin tokkummaan humnaa soddoota waliin booda ida'amnaa. Soddoota waliin booda dammaramnaa. Dubbi Oromaaraa boriif bulfannaa. Walitti baquu hin jettanii immoo eenyuutti baqa? Shireedhaaf darraan Oromoof ragaadha. Duraanuu sin beekna ilmaan abbaa tokkooti isintu waliif garaadha. Kan nutti jabaate gobaan akkanyaa jala harkisnee sin baasuudha. Kolfaa gubannaan gowwaa nu se'uu yeeda.